Jallaan namaa manzuuma dhageeffata. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ardhaas viidiyoo gorsa qabanii viidiyoo of halaalaa jechuudha. Komentii barreessuun agartanii akka inni itti viidiyoon keenya nama baay'ee bira gahu geessu agartanii. Baga gara chaanaalii kanaa nagaan dhuftanii warri chaanaalii kanaaf haaraa taatan subscribe godhaa. Viidiyoo keenya kana like gochuun irraanfatan isiniin jedha. Waan dhiirti qabdee yaa dubartiillee keessa jirti. Baga Ramadaana guyyaa afuraffaa kanaan si ga'e. Mee sa'aatii kana sa'aatii ati irra jirtu kana mee mee feeling si jiru lulluuqatte moo obborora laaluu jirta moo viidiyoo kana akkamii sa'aatii kam laaluu jirtu mee komentii kaayi. Viidiyoo keenya eessarraa haa eegallu? Kofla halaalarraa haa eegallu moo yaada keenyarraa viidiyoo tokko tokko irra kennurraa haa eegallu? Viidiyoo keenya kan sheekutiin keenya gorsa jajjabaa ajaa'ibaa nu kennitarraa haa eegallu. Anyways, tokkoffaa sheekutiin keenya yaada jarri nu kennan irraa eegalla. Itti aansuudhaan dammoo yoo tokko tokko gadhiifamuu misteekii jala jijjiru walirraa irraa dubbannaa. Itti aansuudhaan gara kofla halaalatti irra jechuudha. Amma dhumaan faana bu'aan affeerraa akkasumas yoo jaalattan viidiyoo kana namoota isinitti dhiyaatuuf share gochuun irraanfatina isin jedha. Ramadan Mubarak. مرحب مرحب يا رمضان. Ikhwaanii, Ikhwaani. Ilmas tahee hintalti. Okay. Jabaadhaa. Inshallah. Warwaadhaa ji'a kana keessa. Inshallah. Dhufte waytiin. Waytiin si bira geettee jirti. Sah Allah. Waan gaafa du'ateeti itti haasahi Rabbi. Ya Allah. Gaafa firaasha irraa si buusan. Gaafa afaa haajaan itti hin jirre si jala afan. Ka algaa libsiin bareenni si jala hin jirre. Ka firaashni yoo jirtu ati irra ciiftu sun si jala hin jirre. Gaafa maranii bakka namni taa'urraa si fageessanii hunda si kaayan haga bor si awwaalanii. Waan gaafa sanii itti haasahi Rabbi. Ya alhamdulillah inshallah kullukum kullana marti keenya yoo jechuudha. Yaa mee du'aa walii gochuun beekta bareeda. Anaa kanallee du'aa naa godhaa isinillee Rabbii warra caffee jannataa maatii keessa wajjin haadha abbaa keessa wajjin firoottan keessa wajjin akkasumas namoottan jaalattan hunda wajjin caffee jannataa isin dhaabu Rabbi isin haa godhu. Wallaahi inshallah. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waalaikum salaam Viidiyoon wa asitti na rahmatullahi. cinatti agartan kun bara 1906ti arraa miti. Osoo Liji Iyyaasuun aangoo irra hin dhufin waggaa 5 moo 6 dura jecha. Okay. Zamana sani viidiyoon kun waraabame warri viidiyoo kana gubbaa jiru nam tokko arraan tan lubbuudhaan hin jiru. Zamana ammaan tana isaan jiraataa turan kana keessatti addunyaa tana gubbaa namni hedduun tokko hamtuu dalaguu ture. Namni hedduun tokko khayrii carraaquu ture. Namni hedduun tokko addunyaa tana dhuunfadhe je'eeti addunyaa tanarra kanarra jabaan jiru jechaa ture. Hedduun tokko qabeenya qabaateen nama hunda tuffataa ture. Har'a hundi isaanii lafa jala walitti qabamanii hundi isaanii waan hojjetan sanii wajjin walitti bahanii jiran jecha. Kaleessa ijoolleen tun hogga viidiyoo tana waraabdu hanjamaadhaaf dura dhadhaabbattee akkanatti lallaalaa waraabaa jirti. Nuti immoo irraan tana isaanirraa barnoota fudhataa jirra. Akkasi moo akkam? Yeah, Viidiyoon of an ammaan course. tana waraabuu fi viidiyoo ati mana keessatti teessee ijoollee teetii wajjin ammaan tana waraabbattus boru namni lubbuudhaan nu boodatti hafe taa'ee barnoota irraa fudhataan dagatin. Kanaaf aakhiraa keenyaaf haa qophooynu. Jireenya gaarii nu jiraachisee khaatimaa gaarii Rabbi nu haa waffaqu. Nama duniyaa fi aakhiratti illee milkaawe Rabbi nu haa godhu. Salaamu alaikum warahmatullahi. Viidiyoo kiyya kana amma gaaf inshallah yoo Rabbi umurii na dheeresse gaafa sanillee ganaa ijoolleen tiyya laalti viidiyoo nama dalagu kana Rabbi bakka san nu haa geessu umurii nu haa dheeressu. Garuu waan tokko sin haa gaafadhu qoosa dalayna malee qoosii gin okay sirbara react okay irraa of qusannaa dalagu qoosa irratti react dalaguu munaaminiin kun shari'aa irraa nama baasa. Kutii yoo namni beektan like komentii naa kaa'ame maal jettan bakka sanitti. Viidiyoon kun dammoo qaxxaanu wantoota namni soomu marti beekuu qabu jechuudha. Kana ilaaluu jirtu kun kiristaana ortodoksii taatee like kaatolikii amantii I mean amantii garaagaraa waaqeffatallees taatu afaan Oromoo kan dubbattu kana ilaalaa jirtu. Sakakkee kan afaan Oromoo dubbatu musliimaatiif share godhisi. Wantoota namni musliimaa ka soomuu qabu hundumtu isaa beekuu qabu jechuudha. Dirqama. Wantoota namni soomu marti baruu qabu. Okay. Yoo dhaggeeffachuun illee siif hin taane nama biraatiif illee share godhi ajirii argadhu. Da'waam say. Rasuulli akkas jedhan alayhi Alayhi salaatu wassalaam. Rubba saa'imin hadduhu illa al-juu'. Nama meeqa kan soomaa oolu sooma sanarraa ajirii kan hin arganne beela malee jedhan. Rubba qaa'imin hadduhu illa al-qiyaam wa-ta'ab. Kan halkan dhaabbataa bulu dhaabbii sanarraa dadhabbii malee ajirii kan hin arganne jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi Kan hundaa wasallam. maaltu si ga'a laata guyyaa soomaa ooltee agabuu halkan immoo dhaabbataa ooltee wanti ati akka ajirii dhabdu si taasisu maali laata? Tokkoffaan al-ikhlaas Rabbiif jecha soomuu dhabuu yookaan fedhii dhabuu, niyyachuu dhabuu, himmaa dhabuu, Rabbitu waajiba natti godhe, dirqama natti godhe jettee dandeettii Rabbii sana yaadataa waajiba Rabbi sirra kaa'e kana qalbii keessaa dhabuu. Inni lammaffaan istixaalatu lisaanii wal kadhib arrabni kan kee uuma sitti dhufe hunda haasaa ooluu, sobaa ooluu. Amma ergasii irraa of qusachuu dadhabdee wama bu'aa hin qabne haasawuu fi soba baay'isuudha. Rasuulli laysa al-mu'minu bit-xa'aani walaa bil-la'aan. Namni mu'minaa nama nama arrabsaa ooluu fi nama jechaan nama waraanuu fi nama nama abaaraa oolu miti jedha Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Inni itti aanu aklul haraami wash-sharaabi wan-nazari ilayhi. Waan haraamaa nyaachuu, waan haraamaa dhuguudhaa fi wama haraamaa qofa ilaalaa ooluu. Kun ajrii sooma keetii waan ati itti taa'abde kana sirraa hir'isuu danda'a. Inni itti ka aanu wa naqdul ahad beellama diiguun yeroo kamuu dhowwaadha. Haa ta'u keessattuu ji'a Ramadaanaa kana keessa immoo jechi keetii fi gochi kan kee wal simachuu qaba. Wanta jechi kee jedhe afaaniin jettee gochaan immoo faallessuu hin qabdu. Masha Allah. Idmaanu wasaa'il i'laam social media yookaan miidiyaa kana baay'istee wama sitti dhufe hunda ilaalaa ooluu, waan haraamaa barreessuu, waan haraamaa daawwachuu, waan haraamaa namaan haasaa ooluu, kun hundi isaa wanti ati miidiyaa irratti ilaalaa ooltu, wanti haraamaa, wanti ati jedhaa ooltu hundi ajrii sooma keetii si jalaa balleessuu yookaan hir'isuu danda'a jedhu ulamoonni. Rasuulli man lam yada'a qawla zuuri wal amala bih falaysa lillaahi an yada'a xa'aamahu wa sharaabah. Namni jecha bu'aa hin qabnee fi hojii bu'aa hin qabne hunda hojjetaa oolu, Rabbiin isa inni sooma soomaa ooluu fi isa inni dhaabbataa bulu sana hunda dhimma hin qabu jedha Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Kan itti aanu iidaa'u naas, nama adhaa kaahuun dhowwaadha. Gochaanis arrabaanis waan fedhehu nama adhaa kaahuu hin qabdu. Yoo namni si arrabse yookaan waa sirraan gahe, ana saa'im, annan soomaa jira jettee ofirraa deebisuu qabda. Inni itti aanu siyaamul aadaa. Namti soomaa jiraannaan lafti bariinaan soomuu, namti soomaa jiraannaan soomuu fedhii of keessaa dhabuu, dhimma dhabuu, kun ajrii si dhabsiisuu danda'a. Rabbiin warra ajrii guutuu argatu nu haa taasisu. Warra kaaniif immoo share godhi ajrii argadhu. Warra milkaahee milkiin ofirra dabarsu Rabbi nu haa taasisu. Wassalaamu aleykum. Yaa akkasi jechuudha, sirriidha. Yoo soomne qaamaa qalbii ijaan gara argite lallaaluu, afaan waan argite haasa'uu, like haasawa normal akkan haasa'u kana osoo hin ta'in waan hin taane, waan mala yaani haasa'uun hin ta'u. Ramadaana keessa ija kan keetirraa soomuu qabdaa, qaamaa qalbii fi nyaataaf dhugaatii qofarraa miti Ramadaan karraa soomamu. Anillee akkas hin beekaa miti. Hasaayitii jechuun ammaan kana yaada jechuudha, gara yaada step lammaffaa. Namni hadiisa kana dhaggeeffate sooma isaa hin balleessu, waan kana irraa fagaata. يقول النبي صلى الله عليه وسلم فيما رواه أبو هريرة عن رسول الله، والحديث أخرجه البخاري. Hadiis, okay, akka hadiisattiin dhageeffannaa. Laakiin Hamzaa Haashim viidiyoo kana mention godhaan yoo dandeettan muraatii YouTube, TikTok irra kaa dhageessisa. Ati yookaan hadiisa rasuulaa himu jirta. Laakiin viidiyoo kan kee jala tin teruu tiruu tutuun pam muuziqaa maal gotaa sound san fayyadamuun si barbaachise, habiibi? Direct unique keetirra gadi hin dhiistu. Ammaan kana waggaa san dhageeffannu Ramadaana kana keessa muuziqaan jala jira. Ajrii Ramadaanaa qadda akkuma viidiyoo wala jalqabaa keessatti ilaalle jechuudha. Ani sobni hin sobee dhiiroo, taraa itti aanuuf sound kana yoo fayyadamtellee of jalaa godh, like kan kee dhibbarra kaa'ee kan zero jalaa godh. Billaa aleek, akkamii dhageeffannaa? Nama hin dhageenye gimmaashaa hundatti jettayyuu dhagaa jirtanii qofa dhagee. Okay, abbaa kana step keenya maaliif dabarraa gara kofla halaala? Kofla halaala seequun sunnaadha jettee bara. Shuf, gara salaata jiru irriibaa baroite taraa. Ishi yoo takka yaadattanii, taraawii keessatti duraan gaafa salaannu maal godhanii wara ee nama dhiitti ijoolleen, a'uuzu billah. Yeroo akka jechuun yeroo ijoollummaa jechuudha, yeroo baxaa xiqqaa jechuudha. Oh my God. At least he still turning off the water. MashaAllah. Subhanallah. Koko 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 koko, deebi deebi deebi. MashaAllah, akkama bishaan sadii cufe, wallahi bareedaadha malee. قلة ولا شفاعة الكافرون هم الظالمون الله لا ترتيب وراسة إله فرقيس. إلا هو الحي القيوم. Akka biggiin katamaa keessa wara akkasitti harkisaa deemanii wara billah. Ramadan, Ramadan. I don't know, naan galle. Maaliif sa'aatii dhumarra bakka hojjetee luqachuuf deemtu jechuudha. Masgida salaattee galuuf ganaa deemtu. Xool leen, xool leen. La ilaha illa. Sama yaay laa. Forkiidhaan qabamte jechuudha guyyaa Ramadaanatiin kan nyaattu. Subhanallah. Ah. Giddame akkasii shawwadamu jira. I think no, it's just moodii qabatan malee indi namni sa'aatii laalu sa'aatii kijiba malee. السلام عليكم يا شباب، معكم ياسين من قناة ياس بلايس. عدت لكم بحلقة جديدة من وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ramadaanni seene abbaan bashbashii atummaan mirkaanii jiidas dasii hin jenne salaata dhiiste maaliif soommantaa rabbiin sodaattu nama qaanfattaa. Rabbii garan galuu garagalcha malee jidduu ka'ii narraa rarootee haqaariyyee birraa ri'ee bara salaata dhiiste maaliif soommantaaya rabbiin sodaattu nama qaanfattaaya. Namni garii beeytee ni beeytaniimi. Jaahila jechuun jaan nama katabuun beeyne miti jaan. Wallaalaa jechuun ummiyyii jechuun nama barreessuun beeyne miti jaan nama qiblaan beeyne malee. Allahu Akbar. Soomana itti hiitee yoo qiblaa afaan hin beeyne. Harree afaanidhaan jiru manni qayi. Cha yoo siin jaan maal waa qaba. Nabi minbara tokkoffaarra wayi abaare. Minbara lammaffaa minbara sadeen hogguu ol bahuu ni abaare. Abaarsa sanirraa tokko kami nama ramadaanni seenee rabbiin hin araaraminiif aboosan doofaadha. Doofaadha hanqataa namaati funyaan isaa lafa irratti haariguu jee jechuudha. Tanaaf baatii akkana hamashatte. Laal intala amma dhiqatee fakkaata ramadaanni. Beeki amma fadaayilaan siimu jirani. Irra jallaan namaa manzuuma dhageeffata. Dhuftee baatii ramadaan. Irra hamaa nama manzuumaa dhageeffata yaa subhaanallah. Manzuumaa ree amma baay'atteertii bar. Ishi nashiidaa bichaa nashiidaa nashiidaa nashiidaa. Oh my goodness. Walaa confused taanee jira malee nuti jidduu tanatti billaa. Gaafiin qaba. Gaafii qabdaa? Ji'a soomanaa keessa. Ha. Ammas osoma nazaaniin jechuudha namni jaartii takka jaartii qabu halkan ji'a ramadaanaa walitti waliin rafuun ni danda'amaami? Azaana duratti hojii rafuu danda'a. Azaana dura wajji rafuu danda'ama osoo azaana keessa jiran khalaas jaartii ofii tana wajjin yoo ciisaa jiraatan osoo fedhiin namarraa hin bahin yoo namarra azaana inni dhiisan moo fedhii san ni geeffatan? Hin geeffatan. Hin geeffatan achi booda. Ni dhiisanii? Ee. Bakkuma sanitti dhaabanii? Achi booda. ኧረ እንዴ gaafii akkam nama gaafata? ኧረ uummata Oromoo rabbii keessa sodaadhaa inni. Wallahi ኧረ ustaazichi confuse godhaniirta malee inni gaafii akkam gaafii stupid question man inni inni yaa rabbi. Si jaalate jaaladhu, nama si dagate dagadhu, nama bakka siif hin qabne waliin yeroo kee hin gubini. Kuni jireenya dhugaati. Bareeda sun mee koomentii takka lamaa dubbisa. Mic plus headphones. Waan takka jedhu waan takka jedhu waan takka jedhu. ይደብራል ጅቴሪ ስዳ akkasii taanaan didde. Baga siin ga'e jedhan kaa uummata Islaamaa. Baga siin ga'e. Allah! Eenyu eenyu? Eenyu? Baafli. Mee uummata Islaamaatiin baga baatii Ramadaanaa kana isiniin ga'e ja'an mee boo. Baga isiniin ga'e. Think jarri hin feene akka baatii ramadaanaa isin hin ga'e. Like maal si gadu badhoo paappaa bannaa badee jira malee. Dhaamsa kana biraan naa ga'ame badhoo caalaa isin baddaniirtan malee billaa aleeka warra nu qabnu bara jara badhoo faa keessattuu. So kabajamtootaaf jaalatamtoota Ajaa React keessattuu mee koomentii barreessuun hin irraanfatina. Mee viidiyoon isin kofalchiise kamii viidiyoon isinitti tole kamii? Viidiyoo nu as keessa dalane kana keessaa hunda barreessaa pa viidiyoo hin taanu naga walitti deebinu. Assalaamu alaikum.